Subhaanahu wa ta'aalaa hujii namaatii fi nama hundaanuu akkas jedhaniin. Fakaanat ma'iyyatuhu li Muusaa wa Haaruuna, isinii wajjin jiraan Rabbiin Muusaa fi Haaruuniin je'e, wajji jiree isaan bira jiree isaan wajji jireenya addaa ta isaanii tumsuun keessa jiru, ka tawfiiqa isaanii kennuun keessa jiru jechuudha. Maal sodaatan eega Rabbiin kana baay'ilama seeneef? Waan sodaatan hin qaban jechu, eega Rabbiin an isin wajji jira je'e. Cufti nama bakka nabi Muusaa dhaabbate, bakka Haaruun dhaabbate, nagayaa rahmanni isaanirratti haa jiraatu. Min al-amri bil-ma'ruufi wan-nahyi anil munkar, hamturraa nama dhoorkee toltutti nama ajajuudhan hujii isaan gaafa san hojjate namni hojjate, alaa ilmin wa hudan, karaa qaceellotti nama yaame, karaa beekkumsatti nama yaame, Lahu ma'iyyatun min Allaahi ta'aalaa, Rabbiin isa wajji jiraa beekuu qaba. Akkuma Muusaa fi Haaruun wajji jiraate sanitti isa wajjillee jira jechuudha. Hanguma iimaanni isaa ga'u jechuudha. Hanguma iimaanni qalbii isaa keessa jiru, hammuma inni waan Rabbi ajaja Rabbii kabaju, hammuma san jechuudha. Fa inna kulla aamirin bil haqqi. Namni haqatti ajaju hundi isaa, ka dhararraa dhoorku hundi isaa, tajidu fiihi minal quwwati wash-shajaa'a, jeynummaa fi jabeenyaa fi ciminaa fi tawfiiqa argata. Maa yaj'alu takaadu tajzimu annal ma'iyyata al-khaassa, waan atuu hogga laalte wajji jireenyi Rabbiin gabroottan ufii wajji jiraatu sun namticha kana wajji jirti jettee hanga ati laaltutti jechuudha. Wa min ajalli al-aayaati wa aktharihaa unsan fi haadha al-baab, Aayaanni akka gaaritti baaba kana keeysatti namallee booharsu, ka ajaa'ibaa, Qowlul haqqi tabaaraka wa ta'aalaa, Alladhii yaraaka hiina taquumu wa taqallubaka fissaajidiin. Irra aayaata ajaa'ibaa ka namallee booharsu. Famaa huwa miqdaarul unsi alladhii tashcuru bihi, mee hangam takka miira kamtu sitti dhagayama yeroo ati salaataaf dhaabbattee Allaahu akbar jettu? Idhaa akhbaraka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si argaa, yaraaka hiina taquumu siin je'e, gizee ati salaataaf dhaabbattu yeroo sujuuddee kaatun si arga, si wajjin jira wayta Rabbiin siin ju'u mee waan akkamii si dhagayama? Alladhii yaquumu walladhii laa yaquumu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama ka'ee salaata saniif dhaabbatuu fi kan dhaabbannellee hunda beeka. Rabbiin gabricha isaa ka fuula isaa dhaabbate san wajji jireenya addaa ka gabroottan ufii gargaaru, ka nasrii isaa kennu, ka tawfiiqa isaa kennu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wajji jira. Qul mithla min alhadiisi alladhii fi al-Bukhaari qaala Rasuula sallallahu aleyhi wa sallam maa adhina Allaahu li shay'in maa adhina li nabiyyin hasani sawti, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa waan dhaggeeyfanne hanga nabiyyii Qur'aana qara'u ha sawtii bareedduu qabu Qur'aana qara'uuf dhaggeeffate waan biroo Rabbiin keenya waan dhaggeeffanne nabiin jedhe sallallahu aleyhi wasallam. Ibnu Kathiir akkana jedhe rahimahullah, ma'naan isaa anna Allaaha mastama'a li shay'in, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan dhaggeeffanne waan tokkollee hanga nabiyyii Qur'aana qara'u sagalee isaa bareechee qara'u haga isa dhaggeeffate waan takkallee hin dhaggeeffanne jechuudha hiikkan isaa. Annahu yajtami'u fi qiraa'ati al-anbiyaa'i, qaraatii anbiyootaa keessatti wanni walitti dhufe bareedumina sagaleeti fi likamaali khalqihim wa tamaamil khashiya, sodaa Rabbillee waan qabaniif, uuma sodaa Rabbii qabdu jedhee waan Rabbi waan isaan uumeef kanaatu keessa wali qabama. Qaraatii isaanii wanni qaraatii biroo irraa adda godhu. Wadhaalika huwa al-ghaaya fi dhaalika. Wa huwa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala yasma'u aswaata al-ibaadi kullihim. Rabbiin sagalee gabrootaa ni dhagaya. Qajeelaa fi jallatallee jechuudha. Subhaana alladhii wasi'a sam'uhu al-aswaat. Aayishaan akkas jette. Qulqullaayuu Rabbiin keenya ka dhageytiinsaa sagalee hunda marsite jette. Walaakin istimaa'uhu liqiraa'ati ibaadihi almu'miniin, gabroottan isaa ka Qur'aana qara'u, anbiyoota isaa dhagawuun ammoo a'zamu, kun irra guddaadha. Akkana jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, wamaa takuunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa ta'maluuna min 'amalin illaa kunnaa 'alaykum shuhuudan idh tufiiduuna fiihi. Akkas jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Izaa sabaataka almakaawifu, yoo wanni nama sodaachisu takka si mudatte, fabtasim, harka hin kennin, seeqi. Watadhakkar qurbahu minka, dhiheenya Rabbiin kan keenya sitti dhihaataa ta'e san yaadadhu, harka itti hin kennin, kofli. Fakullu al-ashiyaa allatii takhaafu minhaa, wanni ati silaa irraa sodaattu sun, leysat aqraba ilayka minhu, Rabbi irra sitti dhihoodhaa miti. Wanni ati amma irraa sodaattu sanirra Rabbii keetu irra sitti dhihoodha. Waan ati irraa sodaattu sanirra Allaaha sitti dhihoodha. Gizee rakkoon si marsite, fatafaa'al, tafaa'ula godhi. Hin sodaatin. Washattithaa, rakkoo si marsite san adda facaasi. Bifikrati annahu aqrabu ilayka min hablil wariid. Rabbi subhaanahu wa ta'aala hidda dhamarra natti dhihoodha jechuu kanaan adda facaasi sodaa si marsite san. Mimmaa yazkuruhu ba'dul wu'aaz, waan warra nama gorsu garirraa fuudhame dur, anna ahadahum kaana musaafiran fi sahraa, tokko gammoojjii keessa imale. Fa'idhaa biqaaxici xariiqin, yeroo kana namni nama saamu karaa muree nama saamu ka dur shiftaa jedhaniin sun namticha kanatti bahee isa ajjeesuu barbaade. Yaa boo, horii kiyya fudhadhu, lubbuun tiyya homaa siin gootu, lubbuu tiyya na dhiisii je'een namtichi kun. Horii fudhadhu, waan Rabbi waan na harka jiru hunda fudhadhu, ammoo lubbuu tiyya baasuun faayidaa siin qabu, lubbuu tiyya na dhiisii je'een. Namtichi abadan hin ta'u je'een. Sis ajjeeseetin horii keetis fudhaa jee. Li'anna warri dhiiga namaa dhuguu bare, warra dhiigarraa gammadu, warra guyyaa dhiiga namaa dhangalaase gammadu tuuta akkanaatu jira. Sis nin ajjeesaa, horii keetis nin fudhadhaa jeen. Eega akkas taate gaa mee naa hayyami rakaa lama salaataa jeen. Salaati jeen firraa. Qaala salaata hidhadheetiin Qur'aana hunda dagadhe aayaata kana malee jee. Amman yujiibul muxxarra idhaa da'aahu wayakshifu suu'a wayaj'alukum khulafaa'a al-ardi a ilaahun ma'a Allaah. Aayaata tokkicha kana malee Qur'aanan beeku hunda nin dagadhe jee. Namni rakkataa furu ni jiraa? Nama namticha rakkate furu ni jiraa? Hogga inni isa kadhate. Ka hamtuu namarraa fuudhu Allaaha tokkicha malee ni jiraa? Aayaata tokkicha kana yaaddadhee isii tana qara'e jee. Odoon an salaatan xumurin namni biroo tokko yaabbataan tokko ka farda yaabbatee fiigu akka waan Rabbi isumaa erge, namtichi farda yaabbatee fiigu kun ani eessaa mul'atillee hin beeku, numa bira dhufee namticha shiftaa san morma irraa fuudhe jedhu. Rabbiin qariib subhaanahu wa ta'ala. Subhaanak innahu al-qariib. Rabbiin sitti dhihoodha. Harrik shafateyka bidhikrihi, hidhii tee sossoosi Rabbi faarsi. Hulaan samii hundi siif banamte. Kaana Yuunus fi baxni al-huuti. Yuunus bin Mattaa, nabiyyii Rabbii kabajamaa Yuunus, garaa qurxummii keessa ture. Achii lallabe. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin je'ee achii lallabe. Garaa qurxummii keessa. Fakaana sawtu daciifu, sagaleen laaftuun tun garaa qurxummii keessaa lallabamte. Dukkana keessaa, dukkana sadii keessa lallabamte, dukkana halkanii, dukkana garaa qurxummii, dukkana bahar keessaa lallabamte tun bal'oo lafaa ta samii dachii jidduu tana hunda bira dabarte, malaaykan dhageessee, subhaanallah, sagaleen tun Rabbi bira geessee, malaaykonni Rabbii akkana jedhan: Sa yaa Rabbi keenya, sagalee tana ni beeyna, bakka immoo nuti hin beeyne irraa sagaleen tun lallabamaa jirti jedhan. Dur hoggaa Rabbii isaa kadhatee Rabbii isa lallabu mihraaba isaa jira, yoo waa masgida isaa jira, yoo waa achi jira. Arra sagaleen bakki irraa lallabamtu garaa qurxummii keessa, bahar keessa. Yaa Rabbi, sagalee tana ni beeyna, bakka immoo dur nuti itti beeynurraa hime sagaleen tun ta dhufaa jirtu yaa Rabbi jedhaniin. Dukkana san keessaa lallabee sagalee duutu san, mee sagalee maaltu bahar keessaa bahee dhagayama akka nuti laallutti jechuudha. Sagalee maaltu garaa qurxummii keessaa bahee dhagayama? Rabbiin keenya samiicun qariib jechuun kana. Kanaaf Rabbiin akkana jedha: Man dhakaranii fi nafsihi dhakartuhu fi nafsii. Nama hasaaseen na dubbate anilleen nin dubbadha qaqqabee. Nama immoo ummata keessan na dubbate, mala'a keessan na dubbate, jam'aa keessan na dubbate, anilleen jam'aa sanirra caalu keessattin isa dubbadhaa jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Fadhkuruunii adhkurkum. Li'annahu qariibun. Qul yaa Allaah, yaa Allaahuma je'i ati. Yakuunu raddu, deebisaan Rabbiin maqaa keetis si dubbatee deebisaa waan ati kadhatteetis sii kenna. Akkas jedhaniin. Addunyaa kulluhaa taafiha, duniyaan dhumtuudha. Waan tokkollee hin mazzantu. Dhiheenyi Rabbiin kee sitti dhihaatu subhaanahu wa ta'aalaa maalini? Wa qurbuu haadhaa yaziidu, dhiheenyi Rabbiin sitti dhihaatu kun dabalamaa deema. Maaliin dabalama ni beekta? Bittoowbaa, towbaadhan dabalama. Towbaa lakkuma gama Rabbii kee towbaa deebituuni akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sitti dhihoo ta'e sii galaa deema, hubataa deemtallee. Gara isaa deebi'uu, ibaadaa isaa godhuu. Tanaan Rabbitti dhihaatta. Taziidu qurban. Wanni Rabbi si dhiyeessu, tawbatuu Rabbi si dhiyeessa, xaa'aan Rabbi si dhiyeessa, ibaadaan Rabbi si dhiyeessiti. Akkana jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Idhaa taqarraba minnii shibran taqarrabtu minhu dhiraa'aa. Wamaa yazaalu abdii yataqarrabu ilayya binnawaafili hattaa uhibbahu. Wanni an ibaadaan goonu, zikriin goonu tuni Rabbi nu dhiheessiti. Gabroota darajaa isaa ol fuuti. Akkana jee Rabbiin, hoggaa gabrichi gama kiyya taakkuu takka dhiyaate ani dhundhuma tokko itti dhiyaadha jee. Fakullu muhaawalati iqtiraabin minka ilayhi, lakkuma ati ijibbaata gootuun gama Rabbii kan keetii dhihaatuudhaf ibaadaadhaan Rabbiinis akkuma sanis sitti dhihaata, sirraa qeebalee, galata sirratti oolee, kennaa ufii sii kennee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sitti dhihaata. Wa min ma'aanii qurbihi annahu yuriika fi kulli shay'in min hawlika ma'nan yudhakkiruka bihi. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sitti dhihaata jechuun waan naannawa kan kee jiru kana hunda laaltee akka gorsa irraa fudhattu. Akkas si godha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Fataraa hikmatahu fi diqqati tarkiibi makhluuqaatihim, uumaara isaa kan akkamitti akka inni bareechee uume yoo laalte hikmaa tanarraa dhiheenya Rabbiit hubatta. Wataraa qudratahu fi raf'i samaawaatihi bilaa amad, dandeettii Rabbii keenyaa akki ta'e itti qaceelloo itti hubattu samii utubaa tokko malee dhaabuusaa wayta laaltu dandeettii Rabbii qaceelloo hubatta. Rahmata qabaatinsa Rabbii keenyaa akka itti hubattu Rabbiin dachii goggoyduu irratti rooba roobsee mayra magarsuudhan beeyta. Wa taraa azamatahu guddina Rabbii beekuu yoo feete immoo gaara gurguddaa Rabbiin dhaabee waan tokko malee dhaabe kana agarta. Rabbi azaaba isaa yaadatuu yoo feete baraakiina burkaana adda addaa ibidda lafaa bahuu fi sosso'ina dachiitii fi balaa adda addaa balaqii bishaanitii fi bubbee waan Rabbiin fidu kanaan quwwaa tanaani azaaba Rabbillee beeyta. Rabbi akkana ja'a, Sanuriihim aayaatinaa fil aafaaqi wa fii anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahul haqqu. Dandeettii teenya xarafa hundatti isaan garsiifna. Qur'aanni kun haqa jechuu hanga hubatanitti jedhu. Waan adda addaa isaan gar sanuriihim fuuldura mustaqbal garsiisuu irraa hin deemnu ilaa qiyaamaan dhaabbatutti mu'jizaa gurguddoo adda addaa ta dandeettii Rabbii nama garsiiftu. Idaa absarta shay'an bi'aynik hogga waan takka garte Rabbiin subhaanahu wa ta'ala argaa tahuutu sii gala. Hoggaa waan takka dhageeyse immoo Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa dhagayaa tahuutu sii gala. Hoggaa waan takka beeyte Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa beekhaa tahuutu sii gala, san yaadatta, san hubatta. Wa fii kulli shay'in lahu aayatun tadullu alaa annahu al-waahidu. Wanni ijaan namni laale yoo tafakkure wanni hundi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tokkicha gabbaramaa akka ta'e nama garsiisa. Namtichi A'raabaa akkana je'e. Al-ba'ratu tadullu alal ba'iir. Hurbuu gaalaa yoo argan naannoo kana gaalaatu jira yooauu gaalaa karaa kana bahe jechuu nama agarsiisa jedhe. Samiin akkana fakkaatu ta urjii adda addaa qabdu dachiin gaarren adda addaatiin dhaabbatte tuni akkamitti nama isii uume irratti nama hin qajeelchine? Faanti gaalatu gaalarra nama qajeelchiti. Faanti re'ee re'eerra nama qajeelchiti. Faanti gommaa makiinaa makiinaa karaa kana bahe nama agarsiisa. Akkamitti samiin hammana geessu fi kun nama agarsiisuu dhaba. Akkas jedhaniin. Qariibuun Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dhihoodha. Laa tahtaaju hattaa tasila ilayhi waa gama Rabbii gahuudhaaf wanni amniti dheertuun ati barbaaddu hin jirtu. Illaa an yakhxura bibaalika qalbuma tan teetirra dhufee ati beekuudha. Rabbiin kee sitti dhihaataa tahuu beekumaatu sii gahaadha. Imalti ati deemtu hin jirtu, namni ati bira deemtulleen hin jirtu kana hubatuudhaaf. Bi'annahu yaraaka, si argaa beeytee taquulu yaa Allaah jechuma keettu gahaadha. Waan biroo sirraa hin barbaachisu. Wa idhaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Akkana je'e Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Gabroonni kiyya wayta anarraa si gaafate, mee Rabbiin keenya kun nurraa fagoo jiraa itti lallabna moo? Moo nu bira jira itti hasaasna moo? Akkami kadhannaadha gaafannaan Rabbiin aayata kana buuse. Innahu qariib, fa innii qariib je'een. Isaan biran jira, hasaassii dhagaya, waan hasaassii gadillee dhagaya. Ayyu shakhin yas'aluka anillaah. Yoo nam tokko si gaafate, fa awwalu shay'in tasifu rabbaka bihi huwa annahu qariib. Yoo nam tokko waa'ee Rabbii keetii si gaafate, Rabbiin qariib, sitti dhihoodha jiin. Rabbiin sitti dhihoodha jiini. Si dhagaya, du'aayii tee dhagaya, kadhaa tee dhagaya. Sifti jabduu Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa ati beekuu qabdu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qariib ta'uu jechuudha. Wa haadha al-qurbu calaawatan annahu yaj'alaka tuhibbuhu, dhiheenyi Rabbiin sitti dhiyaate kun jaalala isaa sii kennuu qofa osoo hin ta'in, isatti booharuu qofa osoo hin ta'in, isa sodaatuu qofa osoo hin tahin, illaa annahu fawqa dhaalika, kanaa olillee, yaj'aluka tadmunu alaa istighfaarihi wat-tawbaa, maal sii argatta? Istighfaara godhuu, tawbaa godhuu argatta. Kana Rabbiin argatta. Fal qariibu min ji'a yastahiqu an yustaghfara wa yutaaba ilayhi. Rabbiin qariib ta'e kun tawbaa irra barbaadutti haajama, araarama istighfaara godhuu sirraa barbaada, gama isaa deebi'a. Li'annahu biqurbihi, Rabbiin waan sitti dhihoo ta'eef dogoggora kankee, jallina kankee hunda tokko tokkotti waan beekuuf gama Rabbii kankeetii deebitee istighfaara goota. Qariibi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Namni immoo istighfaara kee hin dhageenye, ka du'aa'ii tee hin dhageenye, sii qeebaluu hin danda'u. Rabbiin waan si dhagahuufi ka istighfaarri keetis qeebalame. Fastaghfirhu thumma fastaghfiruuhu thumma tuubuu ilayhi inna Rabbii qariibun mujiib. Akkas jedha kunoo. Istighfaara godhii gama Rabbii deebi'i. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qariibi, mujiibi, si dhagaya, siif qeebalallee je Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Akkas jedhanii. وهذا القرب يقابله محاولة تقرب من العبد، Rabbiin natti dhiho jechuu eega beeyte gama Rabbii keetii dhiyaatuuf atilleen ijibbaata goota. Ulaa'ika alladhiina yad'uuna yabtaghuuna ilaa rabbihimul wasiilata ayyuhum aqrab. Gabroonni Rabbii koon Rabbi kadhatan ammallee ni barbaadan, gama Rabbii isaanii gahuu barbaadan, waan Rabbitti isaan dhiheessu barbaadan. Ayyuhum aqrabu, wal dorgoman, kamtu nurra, nu keessaa kamtu irra gama Rabbii keenyaa dhihaata jedhanii wal dorgoman. Kana irraa argatta jechuudha. وفي أجواء المحن التي تعيشها الأمة، rakkoo ummanni amma jiraattu, rakkoo ummanni amma jiraattu, rakkoo ummanni islaamaa amma jiraatu, ومن بين أدخنة الحروب، lola adda addaa, halaaka gaaga'ama adda addaa, التي تمس أفئدة المؤمنين، ta qalbii mu'mintootaa tuyxu kana keessatti, yahtaajul mu'minu, namni mu'minaa tokko ar'a wanni isa haajamsiisu waa sadii akka gaariitti beekuu barbaachisa. Sadeen suni dhiheenya Rabbii keenya nutti dhihoo tahe ka nama barsiiftu jechuudha. Ma'rifatu qurbihi subhaanahu, ka duraa Rabbiin keenya nutti dhihaataa tahuu, iimaanan wa yaqiinan, dhuguma Rabbii saniin gaqqabee itti amanee beekuu qaba. Liyuriiha nafsahu, qalbii isaa akka hara galfachiisuuf rakkoo adda addaa ta ar'a ilma namaa mudatte tana akka rakkoo tana itti obsuuf Rabbiin keenya argaadha, dhagayaadha, dadhabbii hin qabu, godhuu dandaha, hikmaa Rabbii keenyaa beeytee akka gaariitti waan kana hubatuu qabda. Innahu samiicun qariib. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala samiic qariib jechuu beeytee rakkoo. Harkaa si qabdu tana, rakkoo ummata harkaa qabdu tana hunda feetee hulaa Rabbi irra jiysuu qabda. Isatti kennuu qofa dur. ومن بين لهيب القهر ورؤية تفاصيل الشتات وتهدم البيوت Jidduu amma diigamiinsa manaa, faca'iinsa maatiidhaa, dhuma lubbuu namaa, wa halaaki thamaraat, qabeenyi baduu, yuriidu rahmatan yabhasu an rahma, maal barbaada? Rahmata azaaba kanaa fi haala hamaa kana namarraa fuudhutti ilmi namaa haajama. Rahmata Rabbitti haajama yeroo kanatti namni jechuudha. Inna rahmatallaahi qariibun minal muhsiniin. Kana beekuu qaba gabrichi. Rabbiin numaatu muhsin ta'uu dhabee Rabbi nu mokkore. Rahmanni Rabbii keenyaa immoo warra hujii isaa bareecheef rahmanni Rabbii keenyaa dhihoodha. Leeysa beeyna dhaalika. Wanni jiru yaa Allaah jechuu qofaa jira. Sadaffaa wanni namni beekuu qabu Zamanni ni dheerata, rakkolleen ni cimti, marsiin adda addalleen ni jabaatti jihaa hundarraa. Yeroo kana keessatti wanni gabrichi beekuu qabu alaa inna nasrallaahi qariib jechuu beekuu qaba. Fakamaa annahu qariibun min cibaadihi, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gabroota isatti dhiyoo akkuma ta'e, Wakamaa anna rahmatahu qariibatun minal muhsiniin, Rahmanni isaatilleen warra hujii bareechetti akkuma dhihoo tahe, ya'ti nasrul qariibu min cindillaah, tumsi dhihaataa tahelleen Rabbii keenya biraa dhufa, wa inna jundanaa lahumul ghaalibuun. Kana qaceellotti beekuu barbaachisa. Rabbi irraa hiikkatuu hin barbaachisu. Rabbiin argaadha, dhagayaadha, rakkoo tee hunda isa bira geessu si barbaachisa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kanuma haalli hammaatee fuula guuru rahmanni Rabbii gabroottan isatti dhihoodha. Kanuma rakkoon dheerattee, bal'attee, hammaattee hokkee nama geesse fakkaattu inna nasrallaahi qariib ja'a Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Kana egaa maqaan qariib ju'u ma'anaa kana hunda irraa baranna jechuudha. Gabrichi Rabbiin kiyya natti dhiho jechuun na gargaara jechuu beeku. Rahmata naa godha, na qajeelcha, dogoggorarraa na laga, hamturraa na eewala, rakkoo tiyya na fura, Rabbiin kiyya natti dhihoodha jechuu beekuu isa barbaachisa. Wa ba'da haadhihi siyaaha tafakkuriyya fi ismillaahi alqariib, eega hangana takka deemne maqaa Rabbii keenyaa qariib ka tahe eega kana keessa hangana imalle xumura irratti wanni as'alullaaha an yaj'alanaa mimman yastahdiru qurbahu wa ya'mala wufqa maa yumliihi haadha al-ismu, wanni Rabbi khadhadhu Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa akka warra Rabbiin natti dhihoodha jechuu beekee hubaterraa akka Rabbi nu taasisu, warra hojjatu waan maqaa Rabbii qariib ta'e kana. Maqaa Rabbii qariib ka ta'e kanarraa waan baratetti warra hojjatee Rabbiif gad je'ee, Rabbi ifirraa eegee, Rabbii ufii sodaatee, rahmata isaa kajeelee, deeggarsa isaa kajeelee akka warra san Rabbi nu godhu Rabbii keenyarraa kajeela.